Itti gaafatamaan jira? Ee jira. Seeni. Yaa jarri kun as keessatti natti hin dhiisu asumatti takka takaadheetir seena malee. Boo, dhaabadhu. Maal barbaadda? Haajaafin dhufees. Ati koo dhaabadhu gaafachuu hin Alaqaa namaa si barbaada. Mucaa tokko. Mucaa tokko. Okay. Beeku. Aboo nama boofii deemee si dafii naqxee Ayyee. Sa'a kanatti. Amma shakkuma jara kanaa taa'amata dhufaa dabraan dhufne. Tanuma miskiina olii gad deddeebisaa oolte san. Yaa Rabbii kiyya sitti hin dhiise. Ah ilaahiyyo abshir abshir jee wanni isaan ibsaaf diraman haabroodha. Ah bara teenya tana yaa Rabbi adda nu baasi. Ha! Seeni. Eh? Seeni. Ni seena? Ee. Haa ni seena. Eenyu? Nayi. See. Nayi. Nayi. Nagaa? Eh? Haa. Dhimma tokkoof hin dhufe. Dhimma dachii takkaaf hin dhufe. Dhimma dachii. Dachii maal taate? Dachiin uumaan taane namaan irra wal qabne. Saniif hin dhufe. Eessa? Addaa? Kun aradduma kanaa warra garbii goobaati. 16. Laal isin beektanii harkaan deema laal isin miila qofaan dhuftu. Harkaan deemaa kottu waa hundi si sirreessa. Amma boru dhuftaa waraqaa kana itti geessitee abbaa sanitti itti geessitee inni si dhufa ati immoo harkaan kottu. Haa. Yoo akkasii dhuftu barbaadde harkaan kottu buleessa fi Harkaan hin dhufa. harkaan kottu. Nin dhufa uumaa hundaanuu. Nin dhufa. Siif hin harkaan dhufnaa. Waraqaa tanan itti geessu. Itti geessitaa isheen ni amtaa. Ati immoo harkaan kottu obboleessa kiyya akka wanni hundi daddaftee si dhumtuu barbaadde. Haa. Achi ni barbaadani? Nin bar. Yaa. Harkaan kottu bakka dandeenyu kee amma deemnu. Haa. Nin deema. Nin dhufa. Mataan nin dhufa. Talia asirratti walitti walii walitti walii hojjetamu akkamiin qabasa? Kana hunda mamee maal naan eegan? Amma waliin jiraachuu dalaguu qabani. Ishi. An bakka waan takka takka fixee bahuu qofa. Si. Wayyee. Wayyee bareedduu akkam? Xiqqoo ture qoyi waajjira jira. Xiqqoo taa'ee sun namni Maayii hayyee. Rakkoon qabu laaqana naa si affeera achitti wal garra rakkoon qabu. Hayyee bareedduu. Maayii hayyee. Akkam ooltan? Nagaa. Fayyaa? Fayyaa. Itti gaafatamaan jira? Ee jira. Seeni. Seenaa! Seenaa, seenaa, seenaa. Seenaa. Akkam, akkam? Nagaa. Nagaa jirtu? Fayyaa. Fayyaadha, akkam? Akkam? Nagaa jirtu? Jirtu? Fayyaadha jirtu? Taa, taa, taa. Taa. Eessaa baate? Akkam jirtan maal isin yaa dhufu? Fayyaadha, nagaa. Aboo laslaasaa fi kan kanaas. Aboo barbaadu. Aboo isin yaa dhufu? Dhugeetu dhufe, no. Aboo abbaan qabeenyaa gisee bira dhufe miti qaba. Aboo. Maal buna moo laslaasaa? No, dhugeetu dhufe ammoo waan danda'u. Ayyee. Amma hajaaf ni jarjara waan ta'e jecha. Ayyee. Waan isinitti himadhuufin dhimma dachiisaniif. Maaliif si gargaaratti madhu nan jara waan fedhii godha. Akkuma waraqaa galfanne sanitti dachii nuti investimentii fudhanne gaafnu miskiina ta'e wanni godhuu hin dandeenye. Gurbaan qaalichi malee dhufee nagaa siisa. Hayya waraqaatti kan. Yaa, Daasii. ana ture. Oo sorry sorry sorry. Kanaaf amma deddeebi'aan ture hojii hedduun qaba ture karaa Finfinnee kanaa karaa Adaamaa hedduun qaba ture. Ayyee. Asitti gaa waa hedduu daleenya investimentiidhaan jennee nu namni waa takka hin qabne nu harka qabee jira. Tan immoo kararraa akka meeshaa. Aboo obboleessi kiyyaan si ta'uu yoo hin beeku obboleessi kiyya miskiinni maal godha kararraa galee achi haa ta'u abbaa qabeenyaa kanaa kana keessummeessinamti. Akkasitti dhimma saniif dhufee isin bira akka fixanni beekaa isinuu amma yeroo. Achi teessee naan bilbiltu waan siif hin ta'a. Kana uumama shaayiiti hedduu hin ulfeessinaa. Maali? Uumama shaayiiti. Ara. Waan feetan Aboo. ni daballa. Akkam qabu waan dhimma sun akka dhumma. Aboo akka qaalichaniitiin fi kanaan nama sanii hundatti dabala tafeetetti jaadhu obboleessa siifi inumaa toora addaa kan siitu bulchaa'u. Kanaaf waa hedduu dalaguu barbaanna. Namni akka biiziin hin goone barbaanna. Amma Rakkoon qabu obboleessa kee kana waan irratti dhiisinaa si fixa waan irratti dhiisi fakkaatti. hedduu waan jarjaraa jiru jecha akka fixanii na beeksisan. Naa si fixa. Bakka naa si fixa. Galatooma. Guddisa narraa si fixa obboleessa. Ay, boo, thank you, boo. Thank you. Abbaa qabeenyaa harka obboleessa. Waan hin amma tokko dhallee dalagee argatiin guddaa tokkotti naa kanne. Oni hojii tanaa hojii tanaa fudhadhee hojii tanaa asirraa olii kaa kursii tanarra. Kursii tanarra maaliif mindaan mootummaa takka naan bitu? Achi 2300 waan takka naan bitu waan akkanaa kana fayyadame. Akkamiin ta'a? Dirqama gaa bakka. Miskiinni waan naa godha obboleessa kiyya mataa na dhugu nama dhukkubsu malee. Ammoo teessan oolmaa. Ammoo Abo, abo, warraan tana laaqanni mana guutuuna anarra obboleessa kiyya. Fiyaajin. Waa takka fiyaajin hin jee bakka anarra seenee jira jedhi. Abbaa qabeenyaa tokko rabbiin isaa umaraan buusni. Sammuu maadhaa buuse moo waliin mareenatti kan yaada toluu dadhabe ani obboleessa kiyya. Eegan hojii mootummaa seenee maallaqa akkana argee hin beeku. Hojii tanarraa waliin gaafi. Yoo harkaan qottu naan jee amma yoonin miilaatti dhaqe na dhiisu haajaati jelle naan fixu amma harkumaan hin deemu. Maal maal? Harkaan hin dhufe akkuma ati naan jettetti. Abo, abo, kana bara namni keenya. Harkaan qottuun harkaan lafarra deemi qottu jechuudha. Gabareen teenya yoo masalattantisaa obboleessa kiyya. Sumaan jee egaa harkaan qottu harkaan dhufe hajummaa Harkaan qottu amma gadi duuba warra akkatti harkaan dhufte. Ee harkaan hin dhufe. Huna warra baay'ee gaafadhu. Harkaan gali hayi. Hayi akkumaan gali. Hayi. Hayi ati barbaachisu ture as deemi deemi galsi. Amma ni fixaaree hajaa harkaan hin gala. Haajaa dhuftee gali bakka obboleessa kiyya abbaan qabeenyaa itti namni harkaan deemu beeku haa itti fayyadamu. Deemi obboleessa kiyya. Deemi namni harkaan deemu beeku haa itti fayyadamu. Dachiin teetiin tanaa biraatti. Alo, waardiyaa. Waardiyaa kottaa baasaa michaan beenara. Bayi gaafa harkaan deemtu dhuftaa. Dachiin tiyyaa bara. Akaa kiyya abbaa biyya kiyya irraa dhufte dachiin. Dachii miti kan inni jira bayi meenarraa obboleessa kiyya. Kota. Nin ba'an manas fudhaa mana ilmaanii keessaa yaasa. Haa fudhatanii abbaan qabeenyaa fudhatu jechi. Ilmaanii keessaa isin yaasa kottaa fudhaa kaanillee. Ani hin beekne harkaan kottuu naan jeeti harkaan dhaqe. Gizeen harkaan dhaqu harkaan deemu tanaa jeenaan lolee akkasitti dachiiti yoonu abbaa qabeenyaati kan jechuudha osoo seerri biyya jiru. Maal jechuudha harkaan kottu jechuudha? Itti dhaqee harkaan illee kanaa miti naan jee harkaan kottu naan hin beeku gaa harkaan kottu tasaa. Akkamitti itti dhaqan harkaan? Uno akkatti akkatti. Akkasitti kottaa jedhanii? Ee. Maal jechuu barbaadeetu garuu? Hin beeyne amma tanaa alla dhibeetiin seera dhufe gaafirraa maaliin godha? Maal jechuu wayi qarshii naaf fidi jechuu ta'innaa? Saniire. Taatullee isaan bita dibicha tokkoon qaba yoon gurgure itti hin beeyne gara. Deemnaa harkaan kootu yoo jedhan kallattiidha. Nuti ammoo isin duubaan dhufnee qabna. Harkaa harkatti qabuudhaaf akka nu tolu qarshii kana. Akkuma jiru ogguun isin laalu harkaan kootu inni isin hin jedhu san wamaan qabdan natti fakkaate. Maal miilaan deema ilmaan qaraa isaa bar miskiina. Harkaan kootu inni isin hin jedhe kana qarshii kana fidaati. Kennaafiiti. San booda immoo nuti ogguu isin qarshii kana kennitanii harkaaf harkatti qabnee to'annoo seeraa seeraa jira oolchuu akka nu ta'u qarshii kana fidaati kennaaf. Kanatti geesse. Akkasumatti fidaati. Wajjuma yana. Nuun jette wajjaan. Deemnee harkaaf harkatti akkuma inni qarshii isaa kennuu jalqabdan sanitti qandii kaadhaa. Isin jala Bakka jabduu. Qandii garaa keessaa san kaadhaati. Akka isin jalaan banne ogguu achi geessan. Ogguu isin kennitaniif akkasuma harkaaf harka qabne olaantummaan seeraa maal akka ta'e malaammaltummaa namni kamuu fudhatee bahuu akka hin dandeenye akka mirkaneessuu dandeenyu isa kana kennaa nutis harkaaf harka qabnaa fakkii nama kanaa waliin jira. Ol ba'u. Asii hojii mataan dhukkubsitii ammaan tana xiqqishoo gara magaalaa barbaaneef bashannanneetiif nama hin taane. Mijoo! Qarshinii qabanii barreessifadhee 5,000 hin geessu. Shufeertichis ni jira. Makiina sana baay'ee ni barbaachisti. 10,000. Ana booda isin deebiin xiqqishoo ofirraa mataa ishee dhufa. Wattu 03 takkan alaali. Dafi. Aboo hagarra jira nyaachuudha bineessa kiyya hiraar. Adaamaan deemu deemaati dirgoo maqaa keetiin dareessi shufeeraas dareessa qarshii 10,000 maqaa keetiin naa baasi. Shufeertichaatti nadaajin guuttanii maamara dhaqiitii amma maqaa keetiin ishii. Dhufee haajaa dhufee itti gaafatamaa dubbisuuf. Haa nan seena nan seena. Nan seena. Oh! Dhufe nagaa. Har'allee miilaan dhufte. Akkam? Nagaa. Haa mee ta'i ta'i ta'i. Haa nan ta'a. Harka akaafaa oltiin kanaan harka na fuudhee deemtaati. Baramma akkanumatti dhufee qophaa'eetiin. Akkami qophaa'ee dhufte? Dibichas gurgureetiin. Dibichas gurguree. Fiddee? Fidee. Harkaan dhufte? Harkaan. Kana taanaan si fuudha. Harkaan dhufu? Akkana taanaan harka si fuudha. Ijaa kana harkaan dhufu. Harkaan dhufu kana. Wayi taate. Ganaa lafaan sii kaa'ame siifin ka abbaa kiyya jira. Ninti. Maal si argu? Uma? Maal barbaadda maal si? Waan takka waan warra manaa miti. Waraqaa siin fixa. Haya ilma kiyyaa. Ifin fixa waraqaa. Haya ilma kiyyaa. Ifi waan bifattee waan nolee. Waan bifattee? Miilaan Miilumaan deemaa. Miilaan gadi bakka. Miilumaan deemaa. Harkaa fuuta nan baananii arabbiles. Maal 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 Qoricha keeti. Ol qabee hatti. Akka miskiinaatiin borcee baaftee. Akka namaatti. Egaa. Baga jiraate. Seerri. Seerri baga jiraate. Seerri. Seerri baga jiraate. Seerri baga jiraate. Raajii maal? Seerri baga jiraate. Seerri baga jiraate. Seerri baga jiraate. Akka namaatiif moccee baasee. Hayya, ajjeesa kana. Akka namaati. Akka namaatiin gabbatee dibicha gaabar dibicha. Akka miskiinaati. Ollaa darba. Akka namaatiin ol darbaadha. Ol darba. Wantoonni akkanaa yoo mudatan hawaasa keenya karaa miin bira dhaabbachuun akka ammoo hawaasni akkamitti yeroo isin kanneetti furmaanni itti kennamuu danda'a. Dursee dhuftanii yeroo nu kennuu keessaniif galatoomaadha. Yaa akkuma walii galatti dhimma malaamaltummaadhaan wal qabatee akkuma biyya keenyattuu gufuu misoomaa ta'uun isaa beekamaadha. Gaafa kana jennu malaamaltummaan hawaasa bal'aa keenya irrattis ni raawwatama. Qaama mootummaa sadarkaa waajjira mootummaa keessattis ni raawwatama. Isa kana ammoo ittisuudhaaf tumsi hawaasaa baay'ee murteessaadha. Gaafa kana jennu sektoroota garaagaraa keessatti dhimma lafaan walaa qabatu, dhimma qabeenya walaa qabatu, qabiyyeedhaan walaa qabatu malaamaltummaan yeroo itti mul'atu jira. Isa kanaaf ammoo qaamni malaamaltummaan irratti mul'atee jedhu kallattiidhaan gara qaama seeratti dhufee eeruu kennate sanii qulqullaa'ee namni matta'aa hawaasa keenya irratti yookiin uummata keenya irratti raawwate sun to'annoo seeraa jala oolee galmeen isaa qorannoo jalqabamuun ragaadhaan qulqullaa'ee kara seeratti dhalaa'uun barbaachisaadha. Kana gaafa jenneetiin jennu ammoo seektoroota garaagaratti matta'aan qarshii qofa kennuu osoo hin taane akka sadarkaa garaagaratti jira matta'ani. Sa'a hojii mootummaa dabarsuun abbaa dhimmaa qixa sirriitiin keessummeessuu dhabuun tujaara qofa abbootii qabeenyaa qofa dursa laatanii isaan keessummeessuun mataan isaa mattaadha waan ta'eef isa kanaan wal qabatee manni hojii mootummaa aanaa Habroo keessa jiru hundi isaanii abbaa dhimmaa kun abbaa qabeenyaati kun miskiina osoo hin jenne halkaniif guyyaa hawaasa keenya ija bitaaf ija mirgaa goonee waliin halkaniif guyyaa dhaabbannee tajaajiluun nurraa eegama waan ta'eef kun ciminaan itti fufuun barbaachisaadha jechuudha. Qaamni matta'aan irratti raawwatamus ammoo gaafa matta'aan irra raawwatameetiin jedhu kallattumaan kara qaamni dhimma ilaallatu dhufee eeruu kennee daddafee waan san bakkatti dhaabsisuun murteessaadha. Kana gaafa jennu ammoo sababa nama tokkootiif jecha mootummaan abaaramuu hin qabu. Sababa nama tokkootiif jecha hawaasni illee hawaasas ta'e mootummaan walitti bu'uu hin qabu. Isa kana ammoo uummanni dafee ofirraa saaxiluun barbaachisaadha. Yoo uummanni dafee ofirraa hin saaxile hattuun uummata keessa seerawaa ta'e fudhannee yoo jenne hawaasni illee irraa barachuu danda'a. Qaamni malaamalaa ta'es irraa dhaabbachuu danda'a waan ta'eef qaamni rakkoon irra raawwatames dafee kara qaama nageenyaatiif qaama seeraatitti dafee eeruu kennuun barbaachisaadha waan jedhu yaada qaba. Waliin taanee sochii balaa tiraafikaa kamuu haa ittisnu galatooma. Galatoomaa.